Hanga irraa booda murti guutuun asitti hafutti wanni kun dhumu malee asiinuman kaane. Namni dadhabe ka rakkoon si dhufte qaxii fi shakamii malee. Egalee maaliin jedhe? Duyda nu garsiise. Osoo nam tokko hin dubbifne. Ammas egalee dhiirti murti guutoo jedhan waliin xumurra yoo Rabbi fedhe inshaallah. Bakka Madiinaan akka adda haftuu ni feetanii? Ni feetanii? Hin feetan. Adaba godhaa ta'a. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa namallee darajaatti godhe. Qajeeloo dhaggeeffadhu. Maaliif barbaachisaa ta'e wanni kun? Yeroo har'a nuti jirru kanatti wanni ulfina qabu hundi ulfina dhoorkaa jira namni hedduun. Waan Rabbiin kabajaatti godhe hunda kabajaa irraa fuudhaa jiran. Namoota afaan isaatii fi qalbiin isallee fayyaa hin qabne, arrabni isallee fayyaa hin qabne. Ogga qalbiin nama dhibamte arrabaatu tartiiba dhaba. Nama arrabni isaa batattaawe kana hunda qalbiitu fayyaa dhabe duraa beeke. Waan ulfina qabu hunda Qur'aana irraa kaasee, Nabii keenya Muhammad irraa kaasee sallallahu alaihi wasallam, masjiida irraa kaasee wahuma Rabbiin kabajaatti godhe hundaa'u tuuta kabajaa dhoorkituutu dachii tana irratti argamaa deema. Tuuti tun immoo numa jirti duraanis. Sababaa namni biyya keessa adda faca'uuti. Namni keenya kun bahar ce'ee akka ummanni keenya baaru. Bahar ce'ee gaddaafaa meeqarra babayee ilaalcha akkasii san fudhatuu eegale. Hoggaa hawaasa waliin makamees hawaasa adda addaatiin ilaalcha amantii tuffatuu, ilaalcha amantii xiqqeessuu, ilaalcha dirree bahanii amantii moromuu, ilaalcha aayaataan taphatuudha. Aayata Qur'aanaa namni humaan beeyne ka lafzii hoggaa qara'u cabsuutu hiikkan isinii godhaa dhaggeeffadhaa nuun jee. Tafsiira kana dhaggeeffadhaa naa hiikaa jee bar. Namni ni dogoggoreewu anaa hiika jee bar. Sheekotiin ni jallifteewu anaa hiikaa sirriitti na dhaggeeffadhaa jee. Lafzii hoggaa qara'u ni caccabse immoo bakka sadii moo afur cabsee nin hiikaa dhaggeeffadhaa jee. Hiikkaa dura moo lafzii sirreessuu dura? Maal jettan? Gara jabeenya laal shuuf namaa. Nama akka itti garaa jabaatu. Maaltu garaa nama jabeessa ni beektaa? Wallaalaa garaa nama jabeessa. Namni wallaala irra garaa jabaatu hin jiru. Namni waa beeku lakka waa beekuni wallaala ofii argaa deema. Lakka barnoonni isaa guddatuuni dadhabina ofii argaa deema. Hanqina argaa deema akka hanqina qabu. Namni waan xiqqoon akka batachee qabaa ganna dhiisaa jee dachii waliin gahu tuuta akkanaa heddummaate. Yeroo kana keessatti hajjii baratuun dirqama ta'e. Hajjii nama akka tuuristii biyya Arabatti laalulleetu dhufu jira. Hajjiin tuuristii miti. Hajjiin arkaana Islaamaati. Daawwiidhaa miti. Daawwii biyya takka daawwatuu deemanii miti. Hajjiin arkaana Islaamaa roga Islaamaati. Namni hajjiidhaan akka tuuristii fudhatu yoo jiraate garaa isaa keessatti waan fedhe yaaduu danda'a. Ammoo hajjiidhaan akkas jechuu hin danda'u. Hajjiin Islaamummaadha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waan fedhe fila, namarraayis ka fedhe fila, wa rabbuka yakhluqu maa yashaa'u wa yakhtaar. Ambiyoota file, nama uumee ambiyoota keessaa file. Malaaykota filmaata kennee malaaykota keessaa malaaykaa file, Jibriili fi ka isa fakkaatu. Dachii uume keessaayis Rabbiin dachii fedhe file. Makkaa fi Madiinaa fi Beeytal Maqdisii fi dachii Rabbi filmaata kenneef. Masaajida dachirra godhee masaajida fedhe keessaa file. Baatii uumee baatii fedhee filmaata kenne. Guyyaa uumee guyyaa fedhee filmaata kenne akka guyyaa Jum'aa. Warabbuka yakhluqu maa yashaa'u wa yakhtaar. Filmaanni kun ka eenyuti? Eenyu ka filuu danda'u? Maal jettan? Allah. Allahatu fila. Namummaan tokko lafaa ka'ee maaliif guyyaan Jim'aa darajaa argatee yoo jee yoo? Asii gala. Maa argate guyyaan Jum'aa darajaa? Ramadaanni maaliif kabajaa fi ulfina argate? Makka maaliif kabajamte? Nam tokko yoo jee maal jettaan ati? Rabbi gaafatuu dandeessa? Maaliif akkana goote jette? Rabbi gaafatuu hin dandeessu. Warabbuka yakhluqu maa yashaa'u wa yakhtaar. Biyya tana hunda keessaa masjida file Rabbi wa anna al-masaajida lillaahi falaa tad'u ma'a Allaahi ahada ahabbu al-biqaa'i ila Allaahi masaajiduha. Kuni filmaata Rabbii keenyaati namni Rabbitti amanee ahkaamaa fi shari'aa Rabbii jala deemu waan Rabbiin file jaalata. Maa kaana lahumul khiyara filmaanni isiniif hin taane kafilu Allah. Nama kana keessaayis muumintoota isaa filee darajaa itti godhe Allahatu file. Yu'izzu man yashaa'u wa yudhillu man yashaa'u. Kanaaf filmaata Rabbiin file sanirraa Beeytillaahi al-Haraam mana Rabbii Masjidul Haraam Ka'abas ta'ee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa filmaata kenneef. Aayaata hedduutu waan akkanaa dubbata. Inna awwala beeyti wudi'a linnaasi lalladhii bibakkata mubaarakan wa hudan lilcaalamiin. Fiihi aayaatun bayyinaatun maqaamu Ibraahiim waman dakhalahu kaana aamina walillaahi cala annaasi hijjul beeyti man istaxaa'a ilayhi sabiilaa. Akkana jee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Durri mana ibaadaadhaaf dachii tanarra ijaaramee manni biroo kan namni ijaarratee keessa galu tuulaadha. Manni keessattis gabbaruuf Rabbi keessa gabbaruuf dura dachii tanarra ijaarame lalladii bibakkata mana makkaa sanii jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Mana makkaa sanii durri mana ibaadaaf ijaarame mubaarakan mana barakaa qabu. Wahudan mallattoo qajeelluminaa mallattoo qajeelluminaa duniyaa guutuudha. Qiblaa muslimtoota duniyaa gubbaa jiru hayyan wa mayyitan isaa jirus isaa du'es. Bakka namni addeela namni Rabbitti amane itti garagalu ibaadaan. Mana Makkatti ijaarame san aayaata hedduu of keessaa qaba. Irraa tokko maqaamu Ibraahiima bakka nabi Ibraahim gaafa Ka'abaa ijaaru dhaabbate maqaamu Ibraahim jedhaniin dhagaa nabi Ibraahim irra dhaabbate jira sun aaya min aayaatillaahi subhaanahu wa ta'aalaa aayaata rabbii keenyaati jee rabbi. Aayaanni kuni ulfinaa fi kabajaa manni makkaa qabu qur'aanni ha dubbate. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maal jedha ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-haraama qiyaaman linnaas. والشهر الحرام والهدي والقلائد mana makka qiyaaman linnaasi godhe jedhe Rabbiin mana ka'abaa ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama qiyaaman linnaas ka'abaa tana Rabbiin maal godhe amriin diini fi diinagdee namaa ka isirra dhaabbatu Amriin duniyaa fi aakhiraa namaa ka isirra dhaabbatu. Qaceelfamni diini fi duniyaadhaa karraa burqu ifaan amantii karraa raabsamu Rabbiin taasisee je. Qiyaaman linnaas. Ulfina kana Rabbiin kaabaa godhee je. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا Mana kana mana Ka'abaa jedhaniin kana mana namni itti deddeebi'u goonee jedhe masaabatan linnaas. Namni irraan quufu abadan namni Rabbii fi guyyaa akhiratti amane. Waan biroonuma quufa namni hajjiin quufu dhabeetuma dhiise malee. Lakka dhayxuun sitti oowwiti. Lakka dhayxee mi'aa gartuun sitti sharama. Namoonni hedduun hajjii deddeebi'aa turan. Oggu 30, oggu 28 hedduun naggaadee tuula. Amatuu hajjii godhe. Quufuu dadhabe. Amatarraan amatatti jabaatte. Masaabatan linnaas. Rabbiitu akkana godhe. Manatti deddeebi'aniin godhee je. Mana namni irraan quufne. Bakka tuuristii takka duniyaarraa yoo guyyaa tokko dhayxe ani gaaf tokko dhaqee dhiisnu irraa jette tokko. Deebitee guyyuutti deebi'aan ooltu. Dhaqee jiraanii jaa maal godha yoo deebi'uun barbaadu horiillee baasuun barbaadu dhaqee jiraa jaa. Laakiin Ka'abaan mana itti deddeebi'an godhe. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Ibraahimii dhaamnee Ismaa'ilii dhaamsa goone an xahiraa beeytiya lixaa'ifiina walcaakifiina warrukkaci sujuud mana nama Rabbi gabbaru. Mana namni baadiyyaa dhufee fi katamee fi baadiyyalleen itti wal qixaa. Namni biyya jiraataa fi namni biyya jiraatu fi namni lammii biyyaatii fi musaafirri alaa dhufelleen itti wal qixaa. Nati galee. Mana san taasise Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Qur'aanni akkana dubbata. Ahkaama nuti shari'aadha, nuuf diini, nuuf islaamummaadha. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. كاف نبي إبراهيم من جاري كعبا جاري، كعبا أما جرت نبي إبراهيم جاري. نبي إبراهيم درا yoo qissuma akkanuma odeysan ta'e malee qabatamaan daliilaa tokkollee nuun jiru. Namni Ka'abaa tana jaare Nabi Ibraahim. Ajaja eenyutiin? Ajaja Allahatiin. Bakka itti jaaru tana Rabbiitu Ibraahimii bayyansa jedhe. Wa idh bawwa'naa li Ibraahiima makaana al-beyt. Rabbiin Nabi Ibraahimii fi bayaanse. Bakka beeytiin itti jaaramtu tana. Rabbiitu wahyii itti godhee asi jaarta je'een. Akkanuma zimbiloo waan namni ilaalee miti. Waan ajaja Rabbiitiin godhame. Kanaaf Nabi Ibraahim hoggaa alayhi salaam biyya Makkaa dhufe, ilma isaa Ismaa'il odeeffatee yeroo lamaa sadii deebi'ee yeroo sadaffaa argate. Hogga wal dubbisan, nama amata dheeraa adda ture wal dubbisan, odoo gad hin taa'in, "Yaa Ismaa'iil, inna Allaha amaranii sigalee amma inna Allaha amaranii an abniya beeytan haahunaa." Afaan Oromoo ni beeytanii isa? Afaan ana haasa'u kana ni beeytanii? Yoo waan ni beeynaa, yoo waan beeynu. Maaliif rafta yoo beeytan du? Eenyu sobuu barbaadan? Ani fuula namaa qaraa ni beeyta? Kitaaba fuula namaa. Nama qaamaan as taa'u ka qalbiin kuttee fi hunda isaa ija tana keessa ilaalee beeka duuba. Nama gowwoomsitu barbaadadhu. Asii galee nama memory bakka biroo kaayee qafoo as taa'us tokko tokkotti beeka. Kitaabni kun hin dalagu eega sirraan ooliin maaliin jee ammaan? Yeroon amma xumuratti isin dubbisu kana dura maaliin je'een jee? Mee naa himaa mee? Maaliin jee mee? Inna Allaha amaranii darasaa qofaa himu jira. Nabi Ibraahim wayta Ismaa'iliin dhufe kajaloo dhageeffadhu. Dubbii fi moluun yeroo nama miliixeen argan jedhu. Uummanni keenya akka jiru namni teessoo irratti rafuu jedha. Teessoo haasawa ta'an irratti hin rafan. Rafuu hirriibaa qofaa miti. Qalbiidhaan waan san hordofuu dadhabuudha baanan malee. Amata dheeraa adda turanii gaafa Ismaa'il luugu isaa daa'imaa fidee achi kaaye Ibraahim. Ismaa'ilii fuudhee afaan Arabaa baree Araba ta'e. Ka Arabatti mogga'e. Miskiina wallah. Gizee garii dirqii si moggaasaa beeke, dirqama wanniin taa'ee, abbaan gadaa taa'ee, maarroon taa'ee, jaarsi damiinni taa'ee jechuudhaa mi beek, dirqumaatu si moggaasan. Ismaa'il Araba kana, Araba Jurhum jedhan kana keessa dhalatee asuma guddatee, afaan inni duratti hiikkate afaan Arabaati. Afaan biroo ni hin beeku, haadha isaati fi isaa. Masii galee isumaa Araboomee Arabii akka bishaanii godhu kana jaarsi dhufe. "Yaa Ismaa'iloo, Rabbiin bakka tanatti," jee ilaal, bakka harkaan tuqe, "haa hunaa" jeen. Bakka tanatti beeytii isaa akkan jaaru Rabbiin na ajajee jee. Barga duun teenye jaarsi. Ajajni Rabbii akkatti kabajaa qabu laal. Bar namni bubbulee silaa dadhabbii baafatee amniti sun waa xayyaara hin dhufne bar jaarsi. Beeytal Maqdis irraa ka'ee Makka dhufee beek. Waa dadhabbii hin baafannee bar silaa namni bulee dadhabbii baafatee waan dhufeef himaami. "Inna Allaha amaranii an abniya beeytan haahunaa." Rabbiin mana asitti, mana ibaadaadhaa asi ijaaruun na ajajee yoggaa je'e, "Yaa abbaa, yaa baabaa, waan Rabbiin si ajaje hojjedhu," jeetu. Hanganuma wa takka wanni biroo wanni yaadatti kennatan hin jiru. Amrii Rabbiitti yaadan kennatanii bar. Ajandaa namaati ka yaadatti kennitu malee, amrii Rabbiitti dalagan malee yaadatti hin kennan. Silaa bakka as goonu yoo ja'a beeki, gaddaafan kun akkanaa kun amma beeki. Baabaa silaa asirra asii wayyuu dachiin tun jechuu. Amma sii gala ee miskiina wallahi amma sii gala. Gaddaafaa kanaan nu cinqee beek. Seera namaa ni sodaata ittiin seenu. Seera gosaa ni sodaata ittiin seenu. Seera rabbii immoo ni caccabsa. Akka fedhee caccabsa. Asii galee. Dalagi jaari waan rabbiin si ajaje godhi jeen na gargaarta jeen. Hin jiru namni biroo bar isaan lamaani. Na gargaarta jennaan ee sin gargaara. Wahunaa rafa'al qawaa'ida jarri lamaan kun bu'ura kaaye nama lama ka mana san jaaru laali ati nama lama. Nam tokko hin jiru ka isaan gargaara. Metira 9 yoo xiqqaate ol dheerina. Masii galee minaaraa jechuudha beek. Nam lamaan mana akkanaa fi akkanni isaa gaafas gadaa sanitti mana laafaa mi'ee eegasii irraa Qureeshiin dadhabdee irraa murte malee gaafa san mana dheeraa. Bal'inni isaa kun mana kana lafaa ol fuudhanii Ismaa'ilii dhagaa fida Ibraahimii ijaara. Gimbanyaadha jarri waan ajaa'ibaati. Warra muuxannoo ijaarsaa qabu. Dhagaa ka fidu mee dhagaan kun guyyaa meeqa dhume subhaanallah. Baatii meeqa dhume. Namni lama mana hammas ga'u hogga jaaru baatii meeqa dhume. Amata meeqa dhume dura. Mana kana jaaranii bakka kana Ibraahim jaaranii wayita xumuran Rabbanaa taqabbal minnaa innaka anta samii'ul aliim jedhan. Jaarmayni jaarmaya manaatii miti. Viillaadhaa miti. Fooqiidhaa miti. Elliidhaa miti. Goojjoo ooyirutii miti. Jaarmaya ibaadaati. Qorqorroo najjaarri dhawee miti. Jaarmaya diini jaarmaya ibaadaati. Yaa Rabbi jaarmaya keenya kana nurraa qeebale jedhan. Rabbanaa taqabbal minnaa innaka anta samii'ul aliim jedhan. Rabbanaa waja'alnaa muslimeyni lak wa min dhurriyyatinaa ummatan muslimatan lak wa arinaa manaasikana wa tub alaynaa. Rabbi akka itti si gabbarru irra nu kaayi nuu kenni yaa Allah. Muslima nu godhi jedhan. Muslimeyni lak. Asii galaa. Muslimummaan maxxeemi bar. Miskiina wallah. Muslimummaan diin Ibraahimii bar. Ka Ismaa'ilii bar. Maal jedhanii kadhatan? Rabbanaa waja'alnaa muslimeyni laka. Achirratti hoggaa xume Rabbiin maal jeeni? Wa'adhin finnaasi bilhajji ya'tuuka rijaalan وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق لبس إبراهيم وجه هجي لبس جين مني دمي ميري درو منا جارني بيخ منا إبادة مني دمي هجي لبس جين هجين دين نبي محمد قفامي دين نبي إبراهيم دين إسماعيل دين موسى هجين بيخ أنبياء هندا هجي بيخ Bakki isaan hajjan kanuma manni. Tokkootu mirqaanee Muhammad kun aqlii qabaa tuuristii biyya isaatiif godhee jedhee. Hajjii akkana hiikee beek. Silaa isinitti illee himu. Silaa numa dhageessanii. Anumaa isinii himatu. Muhammad nama bilchaataadha. Aqlii isaa jabeenya. Tuuristii madda galii miskiina wallahi. Yaada yaada gandi shahaadaa danfa yaada jedhe. Ganda garii danfumaa isa yaachisaa beeka. Wahuma wayiin nyaata. Aqlii Muhammad qaburraa madda galii tuuristii ummata isaatii godhe. Nabiitu hajjii lallabe. Maal jettan? Maaliif ustan isin islaamaa miti isin? Ka hajjii lallabe kun ka kaabaa jaare nabi moo sallallahu alaihi wasallam nabi dura? Nabi Ibraahim. Gadaa dheeraati isaa fi nabi Muhammad jidduu jira sallallahu alaihi wasallam. Hajjiin ta ambiyoota hundaati malee ta nabi Muhammad qofaa miti. Masii galee ta ambiyoota hundaati. Nabi Muusaan hajjee jira. Ka'annii anzuru ilaa Muusaa idh inhadara fi haadha alwaadi yulabbii jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akka waan amma laalee natti arguun na fakkaata Muusaa laga kana keessa ol deemu labbeeka jechaa jee. Akka waan amma ijaan arguun na fakkaata jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hajjii lallabi wa'adhin fi nnaasi nama keessa jee nama duniyaa irra jiru guutuu. Hajjii lallabi yaabbataniitis lafa deemaniitis sitti dhufanii itti nu lallabi yaa rabbi wamaa yablughu sawti yaa rabbi sagaleen tiyya maal waa asar biyya makkaa ta'anii wanni sagalee guddisu hin jiru miidiyaan tokko hin jiru duniyaa gubbaa maal sagaleen tiyya rabbi maal asarte. Ibroo ati numa lallabi katti geessu anaa jee. Amma sii galee ati numa lallabi ka dhaqqabsiisu anaa jee. Gaara xiqqaa tokko irra bahee, yaa ilmaan namaa, Rabbiin hajjii dirqama taasisee hajjaa jee. Hanguma nammaan joo kanaan kiyya mikirifoona huu. Falabba, namni garaa haadhaa jiru ka duniyaa gubbaa jiru ka garaa haadhaa jirulleen labbeeyka jee bakkuma jiru sanii, labbeeyka Allaahumma labbeeyka jee jedhu. Warri waa fassaru waan jedhan dhageesse, ka sadii labbeeyka jee sadii hajje jee, ka afurii afur hajje jee, ka 10 labbeeyka jee 10 hajje, ka takka jee takka hajje, ka takka hin jeen ani hin beeku. Ka takka hin jee warra waa fassaruu jee. Masii galee kana beekuu qaba namni muslimaa tokko. Namtichi batachaan akka reefu an jee kun hajjiin tuuristii kajuu kun yoo sit dhufe akkas irratti hin katabne, waan san akkas barbaadaan. Masii galee hajjiin arkaana islaamaati. Hajjiin diin ambiyootaati. Kan Nabi Muhammad qofaami. Namummaan hajjii labseewu Nabi Ibraahim alayhi. Kanummaan Kaabaa jaareewu bakka itti hajjan jaarees Nabi Ibraahim alayhi salaatu wassalaam. Ajajni sun odoo wal harkaa fuudhan Nabii keenya Muhammad bira ga'e. Hoggaa Nabi bira ga'us Rabbi subhaanahu wa ta'ala hajjii dirqama godhe. Akkasiin nu bira dhufe. Kanaan manni kun kabajaa akkanaa qabaate. Eeybise Nabi Ibraahim. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر. إبراهيم biyya eebbise. Namni barakaa qabu biyya eebbisa, namni barakaa hin qabne biyya abaara. Miskiina, jaarsi biyya eebbisuu qaba, jaartiin biyya eebbisuu qabdi, sheeyni biyya eebbisuu qaba, masii galaa eebbisuu qaba. Nabi Ibraahim eebbise biyya. Yaa Rabbi, biyya tana biyya nagayaa godhii, biyya nagayaa fi tasgabbiidha. Isiniif galaa waan hin haasawu? Biyya nagayaa fi tasgabbii qabdu taasisi biyya Makkaa tana. Warzuq ahlahu min athamaraat, warra biyya tana qubatu waan nyaadhamu, firii waan namni nyaataf nyaatu soori, yaa Rabbi, biyya tana razzaqii jedhe. Masii galaa? Biyyi takka maaliin biyya taate? Nagayaa fi tasgabbii qabaatuu qabdi. Waa hunda dura Ibraahim kam dura kadhate? Nagayaa fi tasgabbii kadhatee san booda rizqii kadhate. Nama nagaya qabuutu rizqii waan argate nyaata. Nama nagaya qabuutu waan argateef fayyadata. Nama nagaya qabuutu bobbaasee galfata, yaamee ilmata, yaamee ergata, qotee bocata. Ee miskiina, wallaahi amma sii gala boosiin galu. Nama nagayaa qabu maal kadhate Nabi Ibraahim? Biyya tana biyya nagayaa fi tasgabbii nuu godhi yaa Allah jedhe. Darajaa lamaanitti yoo hawaasa biyya tanaa tana rizqii kenneef yaa Rabbi jee, nyaatan of danda'u waan jedhe. Nuti nyaatan of danda'u dabballee fi bara kanu karaa shari'umaaf qabnaa, namni tokko of danda'ee jiraatu akka qabu. Warzuq ahla, wanni lamaan kun, namni nagayaaf tasgabbii qabaatuun, nyaatan of danda'uun, san booda fayyaa qabaatuun, fayyaa dhukkubni jiraatuu dhabee namni fayyaa qabaatuun shari'aa islaamaa keessatti waan jabaadhaa beeku. Man baata minkum aaminan fi sirbihi mucaafan fi jasadihi cindahu quutu yawmihi ka'annamaa hiizat lahu dunyaa. Namni nagayaan biyya isaa bariisifate, nagayaa fi tasgabbii jira naannoo inni jiru, nagayaa tasgabbii argate, waanuma guyyaa tokko nyaatu qabu, sa'a 48 yoo sa'a 24 waan nyaatu qabu, kammoo fayyaa qabu. Fayyaan murteessaadha hawaasa tokkoof, lammii takkaaf. Fayyaan ummataa murteessaadha beek. Islaamummaa shuuf xiyyeeffannaa fayyaa ka qabu bu'ura jiruu fi jireenyaa jedhanii ni beek. Akka waan duniyaa guutuu wali qabatee fakkaataa jedhan. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Gabbara Rabbii sodarraa nagaya isin godhee, nagayaa fi tasgabbii isinii kenne, kabeela isinirraa dhoorkee isin nyaachise. Dubbiin lamaan kun dubbii jabaadha. Nabi Ibraahim Rabbi isa waywaa. Makka jechuun mana turaadha. Beeytul Atiiq jedhaniin. Mana dullacha jechuudha. Turaa jechuudha. Kabaraa gadaa fixe. Kabaraa gadaa fixe jechuudha. Gadaa Ibraahim irraa lakkaawimee xiqqeessinee gadaa Ibraahim irraa lakkaawi ilaa guyyaa irratti manni kun mana baraa gadaa fixe. Mana buuleessa. Biyya kabajaa ulfinaati. Biyya nagayallee nagaya godhe Rabbiin nagayni kamaali. Duuluma tokko kadhaqee Makka cabsee qabate ilaa aduu irratti hin dhageenye. Ganallee dhufuu hin taa'u. Dhufuu hin taa'u ganallee. Tasgab dachii hobombolattii fi dachiin sosso'uu fi waan biyya takka irraa sodaatan takkaa Makka irratti hin dalagamne ganallee dalagamuu hin taa'u. Aaminan jechuun akkana. Biyyi gariin barta namni akka nama mixaaxa oowwarra taa'utti amata kana dhiiroo burkaana yoo'aa ibidda dachii ba'uun nu dhufamo. Dhiiroo dachiin loo'uu san maal jedhanii? Dachiin gaarri kun looyeetuma asi gabbuu. Miskiina maal jedhanii? Afaanis bar haarawuma dhufee beeka. Shirgigaatuu sanii dachiin mucucaatti yoo shirgigaattee gaarri kun biyya meeqa gaarri guddaan kun ka'ee raaree tana gabbu'ee bar. Bara akkasii beek. Ibiddi dhiyoo tana Affaariin ba'ee amata 12,000 dura wanni kun duniyatti argame jira. Takkaa hayaata ilma namatti hin argame. Ibiddi tokkichi burkaanni asii dhukka'e suni jaziiratul arab shuuf duniyaan bara akkanuma baxraantii bar baxraana kana dhugaan se'in uf dandeenye waan hunda kownii tana hunda dhuunfaa jala oolchine masii galee jechuu san dhugaan se'in xayyaara bararuu dhorke ilaa Hinditti miskiina masii gala waan biyya Arabaa jedhan tana dhukkee maskootan itti seente maskootan manatti aara fi dhukkeen waan si ajaa'ibsiisu biyyarraa dhukka'e keessa aarri tokko as hin gorre. Hawaashumatu dhageessee aara sana dhageessee kan himan. Bakka biroo dhiisiyu hawaashumaa fi gawwaanii hin dhufneehu aarri biyya biroo dhaqe. Miskiina kana keessa as goree haxxis haxxis maaliif hin godha jee Rabbiin. Way dalagaa Rabbi. Wallaahi Rabbi subhaanallah. Bar silaa as goree namni kun akka jiru haxxis jee bakka geessinuu hin qabnu. Masii galaa. Wanni kun abadan biyya Makka irraa sodaa hin qabu. Takkaa dachii Makka sossoote hin dhageenye, takkaa ibidda Makkaan bahe waan tokko hin dhageenye. Maal jedhaniin? Allahumma ja'al haadhaa baladan aaminaa jechuu santu kanatu. Hin hinaafin, hinaaffaan gaariidha. Hin hassadin malee, hinaaffaan gaarii. Ah, silaa bakki sun teenya taate, ee gaarii. Way silaa Oromiyaa taate anuu numan fedha. Amma sii galee ni hawwan malee hin hassadan. Masii galee hawwuu numaan qabu hinaafullee numaan qabu. Miskiina. Isin numa koflaa isinii galtus galuu baattus. Biyyi kun biyya san. Kayfa laa maa kabajamuu dhabdi silaa. Maa ulfaatuu dhabdi biyyi tun? Maaliif kabajamuu dhabdi? Fiihaa beeytun mana Rabbii keessa jira. Alladhii huwa awwalu beeytin wudi'a linnaas. Waan hammana hin geenye namni gurra nu oowwise faarsee faarsee gurri nurraa cituu gahe. Kuni Qur'aanaa bara kan isirra qara'u jira. Qur'aana Rabbi ilma namaatiif buuse beek. Masii galee mana kanaa keessa jira. Mana Rabbiin ibaadaa namaatiif godhe. Kanaa keessa jira. Maaliif silaa bakki sun kabajamuu dhabde? Ganda Nabi Muhammad itti dhalate sallallahu alaihi wasallam. Hayyoonni keessaa bahe, anbiyaan Rabbii gurguddaan keessa bahe. Maaliif silaa kabajamuu dhabde? Majma'ul fadaa'ili wa mahaxxul makaarim biyya ulfinaa, biyya ulfinni irratti wal gahe, biyya kabajaan irratti wal geesse. Fafiihi turfa'u darajaat biyya san ziyaaruudhaan sadarkaan Rabbi bira ol sii fuudhamti diliin sirraa buuti. Man hajja haadha albayta walam yarfus walam yafsuq raja'a min dhunuubihi ka yawmi waladatu ummuhu jedha nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Namni Rabbi mana kana hajjisiise adaba eeggatee heeraa fi seera eeggatee dilii isarraa akka guyyaa haati isa deeysetti qulqullaawaa jedha. Maaliif darajaa kana hin qabaanne sila? Dhugumaaf mana kabajamaadha. Darajaan Makkaa hedduudha. Lakkaawanillee hin dhumu. Ammoo waan gabaabduu takka taakka lama je'ee waa lakkaawa. Namni kun hundi akka qajeelloon na hordofuu barbaada. Yoo dadhabbii taate sila ani torbaan tokko takkaa gadi hin teenye sila eenyu dura dadhabuu qaba? Haydan. Odoo kaba'atu hin dadhabne kaba'atamu dadhaba jan akhiru zamanii bee. Laa farda oduma deemuu dhawaan jan farda oduma inni fiiguu xiila waan lakkaawaa waan lakkaawaa jedhu dhaggeeffadha. Dubbii jabdu amman irra dhufe. Manni kun darajaa hedduu qaba. Makka darajaa hedduu qabdi. Waan tokko waan muraasa tokko irraa lakkooyu. Tokkoffaan wanni ulfina isin godhe anna fiihaa awwala beeyti wudi'a li'ibaadatillahi fil ard. Mana Rabbiin ibaadaadhaaf dachii tanarratti godheetu isii keessa jira. Ka'abaatu keessa jira. Ulfinni kana inna awwala beeyti wudi'a linnaasi lallazii bibakkata mubaarakan wa hudan lilcaalamiin kareefu jedhe. Hasanul Basriin akkana jedhe rahimahullah biyya masjidul haraam hogga dubbatu. Huwa awwalu masjidin cubida Allahu fiihi fil ard. Dura bakki dachiin Rabbi itti gabbarame masjidni dura Rabbi itti gabbarame masjida Makkaa sanii jedha. Ulfinni duraa ulfina kana. Kabajaan duraa kana. Mana Makkaa ka qalbiin namaa hundi itti hidhaa santu Ka'abaa santu isa keessa jira. Ulfinni biyya Makkaatiif Rabbiin kenne isa kana. Kalamaanii harrama Allahu wa rasuuluhu Rabbii fi rasuulli ulfina kennaniif biyya tanaaf. Rabbiin kabajee kabajaa Rabbiin godhe san nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam lafatti gabbuuse kabajaatti godhe. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء أني برخا لما فان كان ربي في رسول صلى الله عليه وسلم بيتنا ألفنا تخنان ربي ألفنا خنب نبي كن صلى ألفنا سلفتي قبوسه برسيسه اتدلق ما جي ربي قرآنات جي انجرا خنان إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها Ani bar kanin gabbarutti ajajame Rabbii biyya tana uumee kabajaatti godhe. Falyacbuduu rabba haadha albeeyt abbaa biyya tanaa uume khaaliqa ka dachii tana qabu gabbarutti ajajame. Makka Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa kabajaa itti taasise. Maal haraam godhe namarratti? Dhiigni tokko achi akka achi keessatti hin dhangalaafamne biyya san keessatti huduuda daangaa haramaa jedhanii jihaa hundaanuu daangaan isii godhamee jira. Daangaan haramaa biyya guutuu mi bee daangaa qaba haramni. Gara hundattuu kabajaan dachiin kabajamte sun daangaa itti godhame jihaa hundaanuu bahaa dhiyaan kaabaa kibbaan. Dachii tana keessa dhiigni namaa tokko akka achitti hin dhangalaane. Namni tokkochi keessatti nama tokko irratti miidhaa akka hin dalayne. Bineensa biyya san keessa jirullee akka hin al'oolle. Mukni biyya san keessa jirulleen akka hin muramne. Mukni tokko achirraa muramuu hin danda'u. Shari'aadha kun. Diintu si dhoorga. Bineensa tokko achirraa al'ooluu hin dandeessu. Badii waan badee lafa gartellee fuudhuu hin dandeessu. Niin iyyaafadha jette umrii niin iyyaafadha jette yoo fuute malee umrii gaddaafaa ofii fuudha maaltu na cinqeera eessatti umrii iyyaafatuu dandeessa waan kana achuma dhiisu yaannahu kabajamtuudha wanni lafa san irra jiru hundi adurree takkaa fi adarii takka lolchiisanii ari'uun baaraysuun dhorka dachiisan irratti kabajaatana nabii lafa gabbuuse. وفي الصحيحين عن أبي شريح قال قال النبي صلى الله عليه وسلم إن مكة حرمها الله ولم يحرمها الناس. بيا مكة ربي تخبج ربي ألفنا تقول ألفنا خل ربي كنيه ملي نمامي خو ألفنا قوم فتشيسي الله. Nama tokkoof halaal hin ta'u Rabbii fi guyyaa akhiratti ka amane biyya Makkaa keessatti dhiiga dhangalaasuu hin danda'u, biyya san keessatti loluu hin danda'u. Muka tokkollee muruu hin danda'u. Yoo namni tokko immoo ruksaa barbaade nabiinuu guyyaa fatii Makkaa guyyuma fatii Makkaa san kana gorsee beeka nabii yooma fatii Makkaa. Nabiinuu guyyaa fatii Makkaa Makka banamte san duula isaa qabatee Makkan seenne nam tokko yoo isiniin jee akkana jedhanii ban nabii sallallahu alaihi wasallam namni kun hedduutu jira gulufaan fardaa gola golaa baha jedhanii masii galee maal qaba nabiin.